Abbaa kan Ilmaa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokkoo Amiin. Ijoollee firii tawaahidoo kan Waaqayyoon isin jaallatu kan Waaqayyoon jaallattan ijoollee haadha keenya durbii Maariyaamii bakka jirtanitti nageenyi fi araarri Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Amiin. Akkuma beekamu gaafiif deebii marsaa isa sadaffaa seera uumamaa boqonnaa 16 hamma 25 keessaa barsiisan keenya gaafii nuuf baasanii jiru. Dhuguma dhugaatti barsiisa keenyaaf sagalee jireenya nuuf haa dhageessisu, umurii tajaajila isaanii nuuf haa dheeressu. Waaqayyo mana isaa keessatti nuuf haa qusatu, barsiisa keenya Waaqayyo isaan haa kabaju. Egaa akkuma beekamu barsiisan keenya nuuf gatii baay'ee nuuf kaffalaa jiranii dadhabee salacha'ame osoo hin jedhin nu barsiisaa jiranii biddeen jireenyaa nuuf laataa jiranii nuti ijoolleen tawaahidoo inni shaagartuu walda sanbat sheer laayik sabiskiraayib gochuudhaan barsiisa keenyaa jajjabeessu nu akkasumas barumsi barsiisa keenyaa biddeen jireenyaa kan ta'e kun warroonni barnoonni kun isaan bira hin geenye baay'een wanta jiraniif isaan bira akka ga'uuf sheer laayik sabiskiraayib gochuudhaan isaan biraan ga'uu akka isaan biraan ga'an jedha. Ijoollee haadha keenya durbii Maariyaamii gaafii tokko haga 10 dhugaa yookiin soba jechuudhaan deebisi. Gaafii tokkoffaa Waaqayyo lakkoofsa Abrahaam jedhi sanaan qajeeltonni yoo argaman magaalattii baraaruuf tole jedhi. Waaqayyo lakkoofsa Abrahaam jedhi sanaan qajeeltonni yoo argaman magaalattii baraaruuf tole jedhi. Gaafii lammaffaa Esaaw yoo dhalatu diimaa waan tureef Edoom jedhamee waamame. Gaafii lammaffaa Esaaw yoo dhalatu diimaa waan tureef Edoom jedhamee waamame. Gaafii sadaffaa hiikni maqaa Bershe'aa boolla kakuu jechuudha. Hiikni maqaa Bershe'aa boolla kakuu jechuudha. Gaafii afuraffaa Waaqayyo sagalee Haggaar dhaga'ee gargaarsa isheedhaaf erge. Gaafii afuraffaa Waaqayyo sagalee Haggaar dhaga'ee gargaarsa isheedhaaf erge. Gaafii shanaffaa Hosee'ichi Ribqaaf kennaa kan kenne gara mana isheetti osoo hin dhaqin ture. Gaafii shanaffaa Hosee'ichi Ribqaaf kennaa kan kenne gara mana isheetti osoo hin dhaqin ture. Gaafii ja'affaa Abrahaam Saaraa obboleettii koo jettee kan sobde dhugaa dhoksuuf ture. Gaafii ja'affaa Abrahaam Saaraa obboleettii koo jettee kan sobde dhugaa dhoksuuf ture. Gaafii torbaffaa maqaan abbootii Mo'aabotaatti fi Amaanotaa magaalattii dhaabbamuu isheetti booda holqa keessatti raawwatame irraa kan dhufe. Gaafii torbaffaa maqaan abbootii Mo'aabotaatti fi Amaanotaa magaalattii dhaabbamuu isheetti booda holqa keessatti raawwatame irraa kan dhufe. Gaafii saddeettaffaa Waaqayyo Abrahaamiin kan qore Ismaa'eel mana isaa keessaa ergee booda ture. Gaafii saddeettaffaa Waaqayyo Abrahaamiin kan qore Ismaa'eel mana isaa keessaa ergee booda ture. Gaafii saglaffaa ergamaan Waaqayyoo Haggaar kara Soor irraa kan jiru burqituu bishaanitti dhihoo laga keessatti ishee argate. Gaafii saglaffaa ergamaan Waaqayyoo Haggaar karaa Soor irraa kan jiru burqituu bishaanitti dhihoo laga keessatti ishee argate. Gaafii kurnaffaa Waaqayyo Abrahaamiif kan mul'ate maqaa isaa Abrahaam jedhee osoo hin waamin dura ture. Gaafii kurnaffaa Waaqayyo Abrahaamiif kan mul'ate maqaa isaa Abrahaam jedhee osoo hin waamin dura ture. Gaafii 11 hamma 100 kan jiru immoo filachuudhaan deebisi. Gaafii 11ffaa
Abrahaam waggoottan dhuma jireenya isaatti Hoze'ee isa amanamuu ilma isaa Yisaaqiif haadha manaa akka taatuuf Ribqaa mana firoota isaa keessaa akka fidu ergee yeroo sana waan armaan gadii keessaa isa kamtu amma illee raawwatamee hin turre. Abrahaam garbitti isaa Haggaar irraa Ismaa'eelin dhalachuu isaa. Waaqayyo amanamummaa Abrahaam qoruuf ilma isaa Yisaaqin aarsaa irratti akka dhiyeessu ajaju isaa. Saaraan du'uu isheetti fi biyya Kana'aan keessatti awwaalamuu ishee. Yisaaqii fi Ribqaan ilma lamaa yookiin Esaawu fi Yaaqoob dhalachuu isaanii. Gaafii 11ffaa Abrahaam waggoottan dhuma jireenya isaatti Hoze'ee isa amanamuu ilma isaa Yisaaqiif haadha manaa akka taatuuf Ribqaa mana firoota isaa keessaa akka fidu erge yeroo sana waan armaan gadii keessaa isa kamtu amma illee raawwatamee hin turre. Abrahaam garbitti isa Haggaar irraa Ismaa'eelin dhalachuu isaa. Waaqayyo amanamummaa Abrahaam qoruuf ilma isaa Yisaaqin aarsaa irratti akka dhiyeesse ajaju isaa. Saaraan du'uu isheetiif biyya Kana'aan keessatti awwaalamuu ishee. Yisaaqii fi Ribqaan ilma lamaa yookiin Esaawu fi Yaaqoob dhalachuu isaanii. Gaafii 12ffaa qorumsa guddaan Abrahaam maal ture? Ilma dhabuu isaa. Haadha manaa isaa fudhatamuu ishee. Ilma isaa Yisaaqin aarsaa gochuuf ajajamuu isaa. Biyya isaa dhiisee ba'uu isaa. Gaafii 12ffaa qorumsa guddaan Abrahaam maal ture? Ilma dhabuu isaa. Haadha manaa isaa fudhatamuu ishee. Ilma isaa Yisaaqin aarsaa gochuuf ajajamuu isaa. Biyya isaa dhiisee ba'uu isaa. Gaafii 13ffaa Abrahaam Hoze'ee isa haadha manaa Yisaaq fiduuf eessa erge? Gara Gibxii. Gara mana loomii. Gara firoota isaatti. Gara Kana'aan. Gaafii 14ffaa magaalonni Sodoomiif Gomoraa akkamitti dhabaman? Laga lolaan. Balleessaa sanyii fi ibiddaan. Kirkira lafaan. Gaafii 14ffaa magaalonni Sodoomiif Gomoraa akkamitti dhabaman? Laga lolaan. Balleessaa sanyiif. Ibiddaan. Kirkira lafaan. Gaafii 15ffaa Esaawu abbaa hangafummaa isaa Yaaqoobiif maaliin gurgure? Meetii. Warqii. Horii. Loon diimaadhaan. Gaafii 16ffaa Esaawu abbaa hangafummaa isaa Yaaqoobiif maaliin gurgure? Meetii. Warqii. Horii. Loon diimaadhaan. Gaafii 16ffaa Abrahaam waggaa meeqa biyya Kana'aan keessa erga jiraate booda Saaraa Haggaarin kennite? Waggaa 7. Waggaa 10. Waggaa 15. Waggaa 20. Gaafii 16ffaa Abrahaam waggaa meeqa biyya Kana'aan keessa erga jiraate booda Saaraa Haggaarin kennite? Waggaa 7. Waggaa 10. Waggaa 15. Waggaa 20. Gaafii 17ffaa hiikni maqaa Yaaqoob maalidha? Guddicha. Kumee qabataa. Qajeelchaa. Jaallatamaa. Gaafii 17ffaa hiikni maqaa Yaaqoob maalidha? Guddicha. Kumee qabataa. Qajeelchaa. Jaallatamaa. Gaafii 18ffaa dhaqna qabaan jalqabaaf eenyu fi eenyu gidduu mallattoo kakuu godhame? Nohii fi Waaqayyo gidduu kan ta'e. Abrahaamii fi Waaqayyo gidduu kan ta'e. Musee fi Waaqayyo gidduu kan ta'e. Daawitii fi Waaqayyo gidduu kan ta'e. Gaafii 18ffaa dhaqna qabaan jalqabaaf eenyu fi eenyu gidduu mallattoo kakuu godhame?
A Noohii fi Waaqayyo gidduu kan ta'e, B Abrahaam fi Waaqayyo gidduu kan ta'e, C Musee fi Waaqayyo gidduu kan ta'e, D Daawitii fi Waaqayyo gidduu kan ta'e. Gaafii 19ffaa. Abiimelek Saaraa fudhachuu isaatiin Waaqayyo mana isaa irratti maal godhe? A horii isaa ajjeese, B namoota irratti dhukkuba fide, C garaa hundumaa cufe, D mana isaa ibiddaan gube. Gaafii 19ffaa. Abiimelek Saaraa fudhachuu isaatiin Waaqayyo mana isaa irratti maal godhe? A horii isaa ajjeese, B namoota irratti dhukkuba fide, C gaara hundumaa cufe, D mana isaa ibiddaan gube. Gaafii 20ffaa. Saaraan waggaa meeqa jiraattee duute? A 100, B 127, C 137, D 175. Gaafii 20ffaa. Saaraan waggaa meeqa jiraattee duute? A 100, B 127, C 137, D 175. Gaafii 21ffaa. Yisaaq du'a haadha isaa irraa akkamitti jajjabaate? A gara mana abbaa isaa deebi'uudhaan, C Ribqaa fuudhuudhaan, B Ribqaa fuudhuudhaan, C gara firoota abbaa isaa dhaquudhaan, D kophaa isaa jiraachuudhaan. Gaafii 21ffaa. Yisaaq du'a haadha isaa irraa akkamitti jajjabaate? A gara mana abbaa isaa deebi'uudhaan, B Ribqaa fuudhuudhaan, C gara firoota abbaa isaa dhaquudhaan, D kophaa isaa jiraachuudhaan. Gaafii 22ffaa. Haggaar maaliif Saaraa duraa baqatte? A Abrahaamin waan rakkifameef, B gara Gibxii deebi'uu waan barbaaddeef, C ilma waan ulfoofteef, D Saaraadhaan waan rakkifamteef. Gaafii 22ffaa. Haggaar maaliif Saaraa duraa baqatte? A Abrahaamin waan rakkifameef, B gara Gibxii deebi'uu waan barbaaddeef, C ilma waan ulfoofteef, D Saaraadhaan waan rakkifamteef. Gaafii 23ffaa. Waaqayyo Abrahaamin ilma isaa akka hin aarsanii erga dhoorkee booda aarsaan inni argate maal ture? A re'ee, B qotii, C jabbii, D hoolaa. Gaafii 23ffaa. Waaqayyo Abrahaamin ilma isaa akka hin aarsanii erga dhoorkee booda aarsaan inni argate maal ture? A re'ee, B qotii, C jabbii, D hoolaa. Gaafii 24ffaa. Hoseechi bubbuqaa bishaanitti dhihoo kan argate intala bareedduu eenyu turte? A Saaraa, B Ribqaa, C Liyaa, D Raaheel. Gaafii 24ffaa. Hoseechi bubbuqaa bishaanitti dhihoo kan argate intala bareedduu eenyu turte? A Saaraa, B Ribqaa, C Liyaa, D Raaheel. Gaafii 25ffaa. Haati Looxi maaliif utubaa soogiddaa taate? A Soodom keessaa ba'uun diddee waan haftuusheef, B ergamoota waan arrabsiteesheef, C gara booda waan ilaalteesheef, D gara ibiddaa ajajamteef, gara iddoo ajajamteef waan hin dhaqneesheef. Gaafii 25ffaa. Haati Looxi maaliif utubaa soogiddaa taate? A Soodom keessaa ba'uun diddee waan haftuusheef, B ergamoota waan arrabsiteesheef, C gara booda waan ilaalteesheef, D gara iddoo ajajamte waan hin dhaqneesheef. Gaafii 26ffaa. Waaqayyo Abrahaamiif yeroo mul'atu ofii isaa maqaa kamiin beeksise? A Yaahowaa, B Elshaadaay, C Eleeroo'ii, D Adoonaayi. Gaafii 26ffaa. Waaqayyo Abrahaamiif yeroo mul'atu ofii isaa maqaa kamiin beeksise? A Yaahowaa, B Elshaadaay,
caa Elero'i daa Adonai. Gaaffii 27ffaa Abrahaam iddoo aarsaa sana maal jedhee moggaase? A. Elero'i B. Bershe'aa C. Yahweh Yi'ee D. Bi'eer Laahirooyi. Gaaffii 27ffaa Abrahaam iddoo aarsaa sana maal jedhee moggaase? A. Elero'i B. Bershe'aa C. Yahweh Yi'ee D. Bi'eer Laahirooyi. Gaaffii 28ffaa Loox keessummoota isaa namoota Soodom irraa ittisuuf maal gochuuf dhiyeesse? A. Gabbaroota isaa kennuuf B. Maallaqa kennuuf C. Intaloota isaa lamaan kennuuf D. Mana isaa banuuf. Gaaffii 28ffaa Loox keessummoota isaa namoota Soodom irraa ittisuuf maal gochuuf dhiyeesse? A. Gabbaroota isaa kennuuf B. Maallaqa kennuuf C. Intaloota isaa lamaan kennuuf D. Mana isaa banuuf. Gaaffii 29ffaa Waaqayyo Abrahaamiif yeroo mul'atu umriin isaa meeqa ture? A. 86 B. 99 C. 100 D. 175. Gaaffii 29ffaa Waaqayyo Abrahaamiif yeroo mul'atu umriin isaa meeqa ture? A. 86 B. 99 C. 100 D. 175. Gaaffii 30ffaa Obboleessi Ribqaa eenyu ture? A. Baatu'eel B. Naahoor C. Laabaan D. Akuuzeet. Gaaffii 30ffaa Obboleessi Ribqaa eenyu ture? A. Baatu'eel B. Naahoor C. Laabaan D. Akuuzeet. Gaaffii 31ffaa Ismaa'eel erga guddatee booda maal ta'e? A. Tiksee B. Qotee bulaa C. Xiyyeessaa D. Daldalaa. Gaaffii 31ffaa Ismaa'eel erga guddatee booda maal ta'e? A. Tiksee B. Qotee bulaa C. Xiyyeessaa D. Daldalaa. Gaaffii 32ffaa Abrahaam Efroon irraa iddoo awwaalaa kan bite qarshii meeqa baase? A. Shekil meetii 400 B. Shekil warqii 400 C. Shekil meetii 1000 D. Shekil meetii 20. Gaaffii 32ffaa Abrahaam Efroon irraa iddoo awwaalaa kan bite qarshii meeqa baase? A. Shekil meetii 400 B. Shekil warqii 400 C. Shekil meetii 1000 D. Shekil meetii 20. Gaaffii 33ffaa Abrahaam maaliif ilma isaa Yisaaqin gara biyya abbaa isaa akka hin deebisne Hose'ee isa jabeessee ajaje? A. Waaqayyo biyya Kana'aan isa akka kenne waan itti himeef B. Daandiin balaa waan tureef C. Yisaaq achirra jiraachuu waan hin barbaanneef D. Kakuu cabsuu dhiisuuf. Gaaffii 23ffaa Abrahaam maaliif ilma isaa Yisaaqin gara biyya abbaa isaa akka hin deebisne Hose'ee isa jabeessee ajaje? A. Waaqayyo biyya Kana'aan isa akka kenne waan itti himeef B. Daandii balaa waan tureef C. Yisaaq achi jiraachuu waan hin barbaanneef D. Kakuu cabsuu dhiisuuf. Gaaffii 34ffaa Waaqayyo Saaraadhaaf akka dubbate yeroo isheen ilma deessuuf Abrahaam umriin isaa meeqa ture? A. 99 B. 100 C. 101 D. 127. Gaaffii 34ffaa Waaqayyo Saaraadhaaf akka dubbate yeroo isheen ilma deessu Abrahaam umriin isaa meeqa ture? A. 99 B. 100 C. 101 D. 127.
Gaafii 35ffaa Aggaar biyya kam turte? A. Kana'aan B. Gibxii C. Baabiloon D. Ashuur. Gaafii 35ffaa Aggaar biyya kam turte? A. Kana'aan B. Gibxii C. Baabiloon D. Ashuur. Gaafii 36ffaa Abrahaam kadhannaa isaa Soodomiif godhee qajeeltonni meeqatu yoo argaman magaalattiin akka hin dhabamne gaafachuun xumure? A. 5 B. 10 C. 20 D. 50. Gaafii 36ffaa Abrahaam kadhannaa isaa Soodomiif godhee qajeeltonni meeqatu yoo argaman magaalattiin akka hin dhabamne gaafachuun xumure? A. 5 B. 10 C. 20 D. 50. Gaafii 37ffaa Ilmaan Abrahaam isa awwaalan eenyu fa'a turan? A. Yisaaqii fi Yaaqoob B. Ismaa'eelii fi Esaawu C. Yisaaqii fi Ismaa'eel D. Ismaa'eelii fi ilmaan Qeexuuraa. Gaafii 37ffaa Ilmaan Abrahaam isa awwaalan eenyu fa'a turan? A. Yisaaqii fi Yaaqoob B. Ismaa'eelii fi Esaawu C. Yisaaqii fi Ismaa'eel D. Ismaa'eelii fi ilmaan Qeexuuraa. Gaafii 38ffaa Waaqayyo Abrahaamin Yisaaqin eessatti akka aarsu ajaje? A. Bershee'aa B. Gaara Mooriyaa irratti C. Dirii biyya Kana'aan keessatti D. Gaditti muka mammiree. Gaafii 38ffaa Waaqayyo Abrahaamin Yisaaqin eessatti akka aarsu ajaje? A. Bershee'aa B. Gaara Mooriyaa irratti C. Dirii biyya Kana'aan keessatti D. Gaditti muka mammiree. Gaafii 39ffaa Hoose'ichi dubartii haadha manaa Yisaaq taatu adda baasuuf Waaqayyoon mallattoo maal gaafate? A. Yeroo maqaa isaa waamtu B. Qoratti bishaan ishee baattee yeroo argetti C. Isaanii fi gaalota isaa hundumaa yeroo obaastu D. Yeroo mana isheetti akka bulu isa gaafattu. Gaafii 39ffaa Hoose'ichi dubartii haadha manaa Yisaaq taatu adda baasuuf Waaqayyoon mallattoo maal gaafate? A. Yeroo maqaa isaa waamtu B. Qoratti bishaan ishee baattee yeroo argetti C. Isaanii fi gaalota isaa hundumaa yeroo obaastu D. Yeroo mana isheetti akka bulu isa gaafattu. Gaafii 40ffaa Akkuma kakuutti yeroo ilma dhaltu guyyaa meeqaffaatti dhaqna qabama? A. Guyyaa 1ffaatti B. Guyyaa 3ffaa C. Guyyaa 7ffaa D. Guyyaa 8ffaa. Gaafii 40ffaa Akkuma kakuutti yeroo ilma dhaltu guyyaa meeqaffaatti dhaqna qabama? A. Guyyaa 1ffaatti B. Guyyaa 3ffaatti C. Guyyaa 7ffaatti D. Guyyaa 8ffaatti. Gaafii 41ffaa Abrahaam Saaraa obboleettii koo jedhee biyya iddoo kamiin deeme? A. Gibxii B. Chaayinaa C. Geerar D. Sooriyaa. Gaafii 41ffaa Abrahaam Saaraa obboleettii koo jedhee biyya iddoo kamiin deeme? A. Gibxii B. Chaayinaa C. Geerar D. Sooriyaa. Gaafii 42ffaa Waaqayyo Abrahaamiif ufuma isaatiin kakatee sababbiin isaa A. Sooressa waan tureef B. Soodomiif waan kadhateef C. Ilma isaa waan hin dhoowwinee fi sagalee isaa waan dhaga'eef D.
daa sanyii hedduun waan baay'ateef. Gaafii 42ffaa Waaqayyo Abrahaamiif ofuma isaatiin kakatee sababbiin isaa a sooressa waan tureef, b Soodomiif waan kadhateef, c ilma isaa waan hin dhoowwinee fi sagaleen isaa waan dhaga'eef, d sanyii hedduun waan baay'ateef. Gaafii 43ffaa Waaqayyo Abrahaamiin Waaqayyoodhaaf waan dadhabamu jiraa ree jedhee kan gaafate eenyuuf jecha ture? A Haggaariif jecha, b Ismaa'eeliif jecha, c Saaraadhaaf jecha, d Looxiif jecha. Gaafii 43ffaa Waaqayyo Abrahaamiin Waaqayyoodhaaf waan dadhabamu jiraa ree jedhee kan gaafate eenyuuf jechaa ture? A Haggaariif jecha, b Ismaa'eeliif jecha, c Saaraadhaaf jecha, d Looxiif jecha. Gaafii 44ffaa haadha manaa Abrahaam Saaraa duutii booda fuudhe maqaan ishee eenyu ture? A Haggaar, b Qeexuraa, c Ribqaa, d maqaan ishee hin cafamne. Gaafii 44ffaa haadha manaa Abrahaam Saaraa duutii booda fuudhe maqaan ishee eenyu ture? A Haggaar, b Qeexuraa, c Ribqaa, d maqaan ishee hin cafamne yookiin hin tuqamne. Gaafii 45ffaa Waaqayyo ijji Haggaar lafa onnaa keessatti erga banee fi booda maal argite? A hoolaa 7, c boolla bishaanii, c magaalaa, d ergamoota. Gaafii 45ffaa Waaqayyo ijji Haggaar lafa onnaa keessatti erga banee fi booda maal argite? A hoolaa 7, b boolla bishaanii, c magaalaa, d ergamoota. Gaafii 46ffaa Haggaar Waaqayyoon maqaa kamiin waamte? A Yaahowaa Ye'ee, b Elshaadaay, c Eleeroo'ii, d Waaqayyo bara baraa. Gaafii 46ffaa Haggaar Waaqayyoon maqaa kamiin waamte? A Yaahowaa Ye'ee, b Elshaadaay, c Eleeroo'ii, d Waaqayyo bara baraa. Gaafii 47ffaa Ribqaa Yisaaqin yeroo argitu maal gooti? A iyyite, b gaala irraa buutee uffatte, c fiigde, d naate. Gaafii 47ffaa Ribqaa Yisaaqin yoo argitu maal gooti? A iyyite, b gaala irraa buutee uffatte, c fiigde, d naate. Gaafii 48ffaa ilma intalittiin Loot isa guddaan deesse eenyu ture? A Ben Amii, b Mo'aab, c Ismaa'eel, d Esaaw. Gaafii 48ffaa ilma intalli Loot isa guddaan deesse eenyu ture? A Ben Amii, b Mo'aab, c Ismaa'eel, d Esaaw. Gaafii 49ffaa Abrahaam Hoze'ee isa waan inni kakeef ilaalchisee maal isaan jedhe? A ilma koo achitti akka hin deebisne of eeggadhu, b ergamaan fuuldura kee ni deema, c dubartittiin yoo didde kakuu irraa qulqulluudha, d deebiiwwan hunda. Gaafii 49ffaa Abrahaam Hoze'ee isa waan inni kakeef ilaalchisee maal isaan jedhe? A ilma koo achitti akka hin deebisne of eeggadhu, b ergamaan fuuldura kee deema, c dubartittiin yoo didde kakuu irraa qulqulluudha, d deebiiwwan hunda. Gaafii 50ffaa nyaata Abrahaam keessummoota sadiiniif dhiyeesse maal fa'aa of keessa qaba? A foon jabbii, aannan, daabboo, b hoolaa
daadhii buddeena, caa re'ee dhadhaa damma, daa simbirroota firii bishaan. Gaaffii 50ffaa nyaata Abrahaam keessummoota sadaniif dhiyeesse maal fa'aa of keessaa qaba? A. Foon jabbii, aannan, daabboo. B. Hoolaa, daadhii buddeena. C. Re'ee, daadhii damma. D. Simbirroota firii bishaan.